Baratee barnootaan bikka ga'ee Oromoo hunda fayyadu isaan haa godhu. Isinis Rabbiin bikka irraa baate guddoo dacha dachaadhaan isin haa. Duraanii jechuudha akkan argetti. Hagana ol gargaaran geesseenii ani garuu barana gammachuu guddaan argee taate kanarratti. Biyyan keessan kan isiniif ergee fi deebii ilmaan Oromootiif dhaamsi qabdan ni jira asirratti. Wanni. Dhaamsi kun Oromoon tun duraan akkana seena beektee barana immoo guddaa nu gargaarte wallaahi bakkuma hundattuu Oromoon haa jiraatu. Yaa goobana ifaa yaadachiisaa ilma namaa guyyumarraa guyyumatti hawwintantoo dabalamaa. Guyyaan an ijaan si arkuu yaa habiba Allah yoomumaa. يا رسول الله آتي ستجعل المناما نفجت ركتي ركومك أبسي إفاخنا في دوف وميك دبرسي بلا الرسبري خراقنا في بسي ربنا رحمة سائر الدنقلاسي سحاب توجه نقاي الرب سي والنوها قرسيسو حوضي رنوبيسي صحاب توجه نقاي الرب سي Dachin illeen dukkanaa akkuma agartan mustashfaa kaan deemu jirra kan uummata ijoollee san bira ijoollee kaan bira deemu jirra jechuudha irraa kana. Takka takka si maree jira kaan keessa jechi yoo danda'ame bara waan afuraan. Maqaan kee eenyuti? Adam. Adam eenyuti? Adam Ibrahim. Adam Ibraahimi. Dhalataa eessaati? Gaara mul'ataa ana biraa. Gaara mul'ataa ana biraati? Ayyaaba garba si baaseen siin jaa obboleessa hayyaa. Akka gaafa dura dhufnee si laallee sanii miti nu wayyooyitee jirta xiqqashoo. Wayyaadhi sanuu bililaa. Ijoolleen taanoo isa sin biraa kutte. Ijoolleen tun fayyitee baatee kuttee. Isaan hundinuu fayyanii bahanii kutanii. Fayyanii baatee kuttee. Amma isin lamaan malee nam tokko isin jiru. Hin jiranii nu lamaan bicha. Inshaallah ni fayyitaa abdiin kutinaa inshaallah bi'inillah kaan qanaa fayyite daran fayyitaa. Abdiin kun nuunis alhamdulillah. Inshaallah miila lamaani. Mee akkami miilli kee kun si wayyaa'e? Eemoo waan jedhu. Ergadda amaliyaa galchanii amma akkasitti jira. Amaliyaa si godhani? Miila lachuuti? Miila lachuuti. Qaama biraatiin maashaallaa fayya qabda. Fayyaan qaba. Miilumaa si dhukku miiluma kana lamaan si gubate jechuudha. Isuma lamaan. Maqaan kee eenyuti? Bilaal. Warreessaati? Arsii lixaadha aanaa daabbaa. Arsii lixaati? Hayyagaa inshaallah ni fayyitanii ijoolleen taanis fayyitee isin biraa baateemi? Inshaallah ni fayyitanii umaa yaadira isin hin jaa. Mee jiraataaf kan naannoo ألف رحمة ركتا يا تماف خنجر لفتو أنكبوهن دانو برجنا أبتو كرت جابتي لالي بيران خوتو مسلم تاجتشون خوائف رحمة ركتا يا تماف خنجر لفتو أنكبوهن دانو برجنا أبتو كرت جابتي لالي بيران خوتو يا نما مسلمة ربي خيسو دادو وربي سيبيخ يتيماتو هدو يتما أولا في فيراتي سيادتو نجدتي في دا الرجراكدو يتيم مانتوني قصا سنيمتي وان بفاهوريني مدالاني متي Ilmoo kaateenyaati waan dhuunfaa hin beeynu baruu ilmaan keenyatti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa lamman kushoo kan taatan hundi keessanoo har'aan tana qonnoo Ramadaana guyyaa 25 hin geenye na fakkaata. Maaliif guyyaa 17 jechuun Khamiisa dabaree viidiyoo kana amma Khamiisa guyyaan har'a isinii maraa jiru guyyaa gadhiifamu hin beekne boru iftaan keessas ta'uu ni mala. Kamisa dabare egaa mana yaalaa kan gartee ijoolleen teenya baay'een itti argamtu deemnee gartee akkasitti isaanis waliin bashannannee nyaannee wajjin gartee ramadaana waliin dabarsinee turre. Akkasumatti egaa arraan sana kunnoo akkuma waada isinii seennetti mana yaalaa kan biraa dhaqnee obboleeyyan keenya achi akkam isiniif gartee ilaallee viidiyoon illee isin wal garsiisnee waada isinii seennee turre. Akkasumatti waada isinii seenne keessatti obboleeyyan keenya as nama jaamoo kana jiraachaa ture duraanii gaafaan dura dhufu arraan tana immoo kunnoo isaan lamaan qoftiitu jira. Isaan lamaan kanaa kunnoo akkuma agartanitti alhamdulillah fayyanii jiranii aadamillee kunnoo akkaan gaafa dura dhufee isa laaleeti miti arraan tana alhamdulillah fayyee jira. Inni gaafa dura fayyuma qabaa ammaan tana xiqqoo miila kanarra baqeessaniiti akkasitti akka gartee dawaa godhaafii jiranii. Kanuma ilaalchisee egaa nutis isaan gaafachuudhaaf har'a haftira isaan biratti haftirree obboleeyyan keenyaa wajji gammannee dabarsinee jirra. Akkasitti egaa obboleeyyan keenya kan biyya Kanaadaa keessa jiran maqaa keenyallee akkan dhooyne barbaadan jedhanii maqaa isaaniillee akkan dhooyne barbaadanii isaan san maallaqa $300 erganii egaa $200 sharafnee nama 10 achi 10,000 isaan hundaafuu harkatti kenninee akkasitti waan isaan nu bira geeran waadii isaan nu seenan waadii isaan nu kennan san bikkaan geenyee turre. Arraan tanaas kaa akkuma waadii isin seennetti obboleeyyan keenya lamaan asitti argaman kana $50 jechuudha. $50 sharafnee isaan lamaan 15,000 giya fidee dhufeetiin jira poostaadhaanii jechuudha. Akkuma ijoollee taanii maaliif ijoollee taan 10,000 kannee fi isaan kun nama lama bichaa waan ta'anii jecha isaan lamaaniif kunnoo maqaan isaaniitis eenyu maqaan keetii? Adam eenyu? Adam Ibraahimii kunnoo obboleeyyan keetiitu obboleeyyan kee kan dubartii nama lamaas ta'uu sadiis afuris ta'uu danda'anii magaalaa Kanaadaa irraa erganii obboleeyyan keenya san guyyaa takka illee taatu bishaan itti dhuganii nyaatanii nu haa bulanii jedhanii natti erganii waan isaan natti ergan san kunnoo baniitii atiis lakkaa ilaali sibira akka eegganii qaba maal dhaantaaf mee obboleeyyan kee haala? Egaa isaan haala guddaa galatooman jedhanii bakka xiqqoon baate guddoo bakka buusuun. Aywa bakka xiqqoon baate guddoo isinii haa buusuu galatoomaadha obboleeyyan keessan bira dhaabbachuun waan guddaadha waldaa hedduu takka hedduu galatoomaadha kunnoo obboleeyyan keenya alhamdulillah fayyanii jiranii isinis gaa fayyaa isaanii tana gizii argitan akka gammaddan abdii guddaa qabna galatoomaadha akkasumatti obboleessa kiyya kana biratti argamu kaanis eenyu maqaa kee? Bilaal Sultaan Jaama kunnoo Bilaal keenya bantee ilaaluu dandeessaa maallaqa 15,000 obboleeyyan kee kan magaalaa Kanadaa keessa argamu obboleeyyan kee kan dubartii nama 3 4 5 ta'uu danda'anii natti erganii ijoolleen teenya san guyyaa takka nyaattee nu haa bultu bishaan itti nu haa dhugdu jedhanii waan akkannan jecha maallaqni isaan akkannan kunnoo isin bira ga'ee jira banaatii garsiisaadha mee maal jettaan obboleeyyan keenya kanaan dhaamsa? Ayyee ulfaadhaan jedhaan nyaanii bakka xiqqoon baatee guddoo naa deebituu fi rabbiin isaan haa jabeessu. Rabbiin isaan bakka guddaa isaan haa geessuun ji'a bakka isaan yaadanii rabbi isaan haa geessuun ji'a. Amiin Allahumma amiin bikka isin yaaddan guyyaa isin jaanii rabbiin gartee ilmaan keessan isin haa qajeelchu ilmaan keessan ilmaan gartee baratee barnootaan bikka gahee Oromoo hunda fayyadu isaan haa godhu isinis rabbiin bikka irraa baate guddoo dacha dachaadhaan isin haa kennu hedduu takka galatooma arraan tana nama 10 nama 2 nama 3 bira dhaabbattanii garuu ammoo akka gartee nama 50,000,000 Oromoo bira dhaabbattaniiti wallaahi hedduu takka galatoomaa waan guddaa daleeydanii mee obboleeyyan kiyya dhaamsi isin qabdan ni jira maallaqa kanaas banaatii akka gartee 15,000 isin bira ga'e lakkaawaatii ilaalaadha. Maallaqa biyya Yaman jechuun maallaqa biyya tanaatti gizee sharafne $50 30,000 ta'a 30,000 15,000 15,000 itti adda fuunee fi jirra. 15 mi? Ati isaan lachuu 15,000 15,000 gaa $50 adda fuunee kanneen fi jirra Bilaalii fi Aadamii fi 15 maami? Akkasitti wallaahi hedduu galatoomaadha. Mee dhaamsi obboleeyyan keessan kan isiniif ergee fi deebii ilmaan Oromootiif dhaamsi qabdan ni jira asirratti. Dhaamsi kun Oromoon tun duraan akkana seena beektee barana immoo guddaa nu gargaarte wallaahi bakkuma hundattuu Oromoon haa jiraattu jemmoo akka kiyyatte. Baay'ee ulfaattu wallaahi billaa Oromoon bakka hundattuu rabbi si haa jiraachisu hin jedhu. Hedduu galatoomaa gaa Oromoon gaa nama rakkoo gizee rakkoo wal bira dhaabbatu ilaalcha adda addaa qabaannu gartee rakkoo walirratti ilaallu kanumaa fi akkanatti gartee isiniis akka gartee Oromootti Oromoo taataniitti miidhamtanii kanaafuu nama keenya bira dhaabbachuu qabna jennee isin bira jirra nutis namni hundinuu biyya alaatii fi biyya tana keessaa yaatoo dhaamsi qabdu ni jira. Ayyaani dhaamsi qabu dhaamsa biraa osoo hin taane Oromoo duraanii jechuudha akkan argetti. Hagana ol gargaaran deesseenii ani garuu barana gammachuu guddaan argee taate kanarratti jechuudha. Akka guyyaa har'aatitti ilmoo Arabaatii miti kan nu gargaare ilmoo Oromooti kan haga guyyaa har'aa ji'a lamaa wayii geenyee jirra. Haga har'aatitti isaan tun wajjin kufee ka'aara jechuudha. Hawwiin isaanii bilisummaa haa ta'uu hin je'anan. Fayyaan teenya muduraas fayyaatuma jirra malee fayyinee akkasitti hin qulqulloofne beektu. Gisee fayyinee akka isaa qabbaanes bakka dhaynu bakka hin beeknu waan taateef Oromoon ammallee kun gargaartuu barbaannu itti dabaltee immoo akka nu gargaartuu barbaannu. Ayyoo waan akkasiitii ammas asii yoo gabbaane gar deemuu fi nama bira dhaynuus hin qabnu waan ta'eef kalees nu gargaaranii har'as nu bira akka hafan osoo hin taane numa wajjin akka gaafanutti yookaan biyya carraan nu godhee biyya galutti yookaas keessa jiraan ta'uu danda'a. Nu wajjin haa jiraatanii jiran. Hayyee egaa dhaamsi obboleeyyan keenya akkuma agartan kanatti duraanis gaa nama Arabaatti kan gargaaraa jiru ilmaan Oromootii asiin gartee nu ga'ee eega nuti gartee gubanneerraa baatii lama guutuu nu bira dhaabbatanii baatii lamaa fi sadii ilmaan Oromootiin nu cinaa jira. Arraas gartee abdii murruu nuti haqabnu Rabbii tokkichaa fi ilmaan Oromoo qofaa waan dandeessaniin gartee gaafa asirraa baane bakka deemnus hin beeknu. Kanaafuu waan dandeessaniin akka nu cinaa dhaabbattan abdii isinirraa qabnaa isiniin jaayyaa Oromoodha. Akkasumatti abdii isaan isinirra godhatan kana haa abdatan Rabbumaa isiniis gartee waan dandeessaniin akka cinaa dhaabbattanii inshaallah bilbila Bilaalii fi bilbila Aadam irraa fudhadheetiin liinkii komentii fuula duraa gama duraa irratti isinii haaya viidiyoo keessattis bilbila isaanii isiniif hin kaaya akkasitti gaa isaan qunnamtanii biyya feetaniin kallattiin isaanuma qunnamtanii isaan wajji haasofitanii waan dandeessan gargaaruu ni dandeessanii inshaallah waan dandeenyu wal bira dhaabbanna maaliif qarshii takka hin taane irra qarshii takka yoo ijoollee tanaaf ergite bishaan obaasti riyaala takka kashabakaatti naqannee takka yoo ruuza nyaanne peepsii illee taatu irra dhuynuun yoo san baasnee ijoollee tanaaf ergine bikka guddaa nuufis qabdi isaaniifis bikka guddaa qabdi kanaafuu akka hin daganne ijoollee tana akka bira dhaabbattan abdii guddaa isinirraa qabna. Inshaallah ammaan tana Ramadaana guyyaa 25tti Ramadaana gabaatii kheyriiti keessaafuu kheyriin ati daleetu yoo gartee fira keetittis taate daran dabalaa deemti Oromoon obboleeyyan keenya gargaaru jira fira keenya gargaaru jira akkasumatti nama keenya akka bira dhaabbannu abdii guddaa isinirraa qabna hanqa viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa nutirra assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu galatooma. Qarraayati mahi ilmoo kateenyaati waan dhufaa hin beeynu baru ilmaan keenyatti. يرفي بربادا ملك آخرة أركشوا فردوسي ولا نبي بها يتما في الكعبة ركو الرافورة أكسي الجنة جلال ربها يرفي بربادا ملك آخرة أركشوا فردوسي ولا نبي بها يتما في الكعبة ركو. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi daawwattoota chaayinaa lamarruu shawkan taatan hundi keessanuu. Akkasumatti afnaan Orootuubis. Arragaa guyyaan guyyaa Ramadaana guyyaa 25ffaadha. Guyyaa 25ffaa kana. As kana takka. Arragaa akkuma beekamutti Ramadaanni guyyaa 25 gahee jira. Alhamdulillahi. Asiin geenyee jirra. Ramadaana guyyaa 17 akkuma yaadattanitti Khamisa dabre jechuudha. Amma viidiyoo kana kan isinii maru jiru halkan Khamisa dabre halkan Khamisa dabre wanta mana hakimaa agartee ijoollee dhukkubsatte san bira akka dheenee turre quba qabdan ture. Akkasumatti achirratti gizee haasofnu ijoollee mana hakimaa biraa jirtus akka bira dheeynu waada isinii seennee turre. Ijoollee mana hakimaa san ta mana hakimaa biraa jirtus arraan tana akka waada isinii seenne akka isinii seennee turretti mana hakimaa san dheeynee ammaan tana achirraa agartee. Deebinee viidiyoo kana maraa jirra akkasumaami. Waada isin seennetti ijoollee mustashfaa kaan jirtu biraas dheenee waada keessan isiniif guunnee jirra jechuudha. Viidiyoo akkuma viidiyoo irratti agartanitti arguuf teessanii saniifuu waanni keessan isiniif guutamee jira. Ilmaan Oromoo ijoollee Oromoo cinaa akka dadhaabbannu abdii guddaa qabna walumaanuu isin jira. Egaa akkasumatti gartee ijoollee tana bira akka dheenee gartee bira jiraannus biyya keessa jirru tana keessa jiraatanillee obboleeyyan keenya gartee akka nuti isaan birallee dheenee mataa ol qabannu nu godhe biyya Kanaadaa irraa maallaqa $300 erguudhaani akkuma yaadatamutti $200 sharafnee warra gartee mana hakimaa kan jiru nama 10 isaan achitti kannineefi jirra. Asittis gartee $50 sharafnee akkasumatti 15,000 geessineefi kannineefi jirra. Ijoolleen san wallaa hedduu gammaddee nuti Oromoo akkanatti yaanneetii mitii ka turre Oromoon akkana nu ol kaaftii mitii ka jenne Oromoo wallaa hedduu nu bira dhaabbattee eega gubanne irraa eegalee ilaarraan tana Oromoon nu bira dhaabbachaa jira jaanii wallaahi galatoomaadha. Obboleeyyan kiyya kan dubartii nama 2 3 4 ta'uu dandeessanii gaa maqaa keessan akkan dhahamne feetanii. Kanaafuu nutis akkuma isin barbaaddanitti viidiyoo isinii marre ammoo galata guddaa qabdanii wallaahi biyya Kanaadaa san guutuu yaamsistan jechuudha. Ijoollee tana biratti hedduu takka galatoomaadha. Obboleeyyan keessan isinirraa gammadanii jiran haalaan isinirraa gammadanii jiran. Egaa isinilleen akkasumatti gama keessaatiin wal haaseessinee waan ta'uu qabu goonee walumaanuu isinilleen akka cinaa dhaabbattan kan taatan hedduu galatoomaa hedduu isin galatoonfannaa. Dabalee du'aa isaan isinii godhanillee asumarraan gisee viidiyoo kana laaltan aamiin aamiin jaa viidiyoo duraa irrattillee hedduu dhaamsa keenya bakkaan nu geessanii jirtanii ayyaan galatoomaa Safwaanillee hedduu nuuf galatoonfadhu naan jettanii akkasumatti gaafanoo itti aansuudhaan waanni kaanis arraan tana bakka gahee jira jechuudha. Ka hafees inshaallah bi'innillah nama tokkoon nu hafe nama tokkichaas inshaallah ni deeyina yoo rabbi jee akkanaan isinin jaa daawwattootaa fi hordoftoota kiyya galatoomaa. Egaa nama takka amma ijoollee dhukkubsattu keessaa mucaa tokkootu hafe mucaa tokkichaan saniis kophaadha jira. Isa saniis inshaallah guyyaa takka qabannee dhaquudhaaf gartee hamilee qabna inshaallah. Guyyaa gartee isa bira deenu mucaan san xiqqoo haalaan dhukkubsataa hin dubbatu jaane. Kanaafuu mana hakimaa sanillee hedduu akkasitti akka mana hakimoota biraatti seenuu namatti hin dhiisanii inshaallah tattaafannee gartee dandeenyu viidiyoo isinii waraabna dadhabnu ammoo akkuma taatetti bira ni deeyna inshaallah. Isinis warreen gartee viidiyoo kana daawwattanii gartee namni gariinis gargaaruu feenaa gamamiin gargaaruu dandeenyaa keettan ijoollee viidiyoo duraa irratti illee mana hakimaa bilbila isaaniillee isiniif jala kaayetiin ture. Ammallee mana hakimaa kanaa gizeen dhaqee ijoollee bilbila irraa fuudheetiin jira. Viidiyuma kana jala koomentii jalaa fi viidiyoo keessa bilbila isaanii isiniif hin kaaya. Yoo dandeessan kallattiin isaanumaa wajji haasofitanii gargaaruu ni dandeessan. Yoo karaa saniin dadhabdan haalli isiniin mijoone immoo keessaafuu irra guddaa warri karaa biyya Dubee jirtanii Imaaraat jechuu Dubee keessa warri jirtanii akka gartee karaan isinii mijaa'ine afaan himtanii nutiitu isinii mijeessa karaa isin bilbila keenyaas isiniif keenya wal qunnamnee karaa akka isinii mijaa'ee gartee erguu dandeessanitti isiniif mijeessina. Kanaafuu jabaadhaadhaa wallaa ijoolleen hedduu isinirraa gammaddeerti ilmaan Oromoo. Nutis gaa waan nu daawwattanii nu galatoonfattaniifis galatoomaadhaa nuti dirqama nurra jiru galatallee barbaanneeti miti dirqama nurra jiru viidiyoo kana maruunis waan dirqama nutteefi maaliif yoo ka'ettan taate maallaqa kana namni amaanaa jeetu nutti kanne amaanaa uummanni nu kanne kana ammoo galmaan gizee geenyu viidiyoodhaan gartee ijoollee san bira gahee harka isaanii gahee warri nutti ergallee gartee erganillee nuti ammoo amantii daran akka isaan nu amanan godhuu qabna maaliif waan gartee nutti ergame san fuunee harka ijoollee geessinee viidiyoodhaan waraabnee waan isaan nu kannan san galma gizee geessine isaanis hedduu gammadanii maaliif fedhiin isaanii bikka geesseef jirti. Akkasumaan isiniin jaa inshaallah viidiyoo kana daawwadhaadhaa warri gargaaruu feetanis akkumaan isiniin jetti. Warri shamarranii amma keessaan na dhufanii warri Dubaay takka immoo Imaaraat jiru. Ayyaan gargaaruu feenaa haala kamiin gargaarraa jaanii akka narraan gargaaruu fedhan faa himanii. Inshaallah sanis haala isiniif hin mijeessaa yoo ka isaan irraan dadhabdan taate karaa kiyyaan yoo ka dhufu taates inshaallah kanuma viidiyoo maramee gargaarsa akkaataan isin itti gargaartan viidiyoodhaan bakka isiniif ga'a jeeti yaada inshaallah bi'inillah haalaas isiniif hin mijeessaa galatoomaa shamarran hedduu galatoomaa isiniin jaa. Akkasitti gaanuuf jiraadhaadha. Chaanaalli kunis chaanaala keessanii yeroo waan akkanaatii fi wanni hamaan dhufe hundi isiniif dhaqqabee gartee bikkaan isinii ga'u wanni isinirraa barbaannu laayikii fi sheerii fi sabskiraayib qofa nutis gamanaan nu cinaa dhaabbadhaa isiniin jenna. Maaliif chaanaalli chaanaala keessa waan ta'e jecha yeroo Oromoon rakkatte bira jirra, yeroo Oromoon gammadde bira jirra. Akkasiin isiniin jaa gamanumaan nuuf galatoomaadha waan nu daawwattaniifis hedduu takka galatoomaa isiniin jaa yaada qabdu ni jira. Akkasumatti illee galatoomaan isin jaala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagayaan nu tura.